Si kadhanne yaa ilaahii yaa mootii mootummaan isaa arshiin gubbatti ol ta'e nu garsiisu ummata Oromoo ka biyya ofiirratti abbaa ta'e. Sangaa keenya qalanii harreen foon nyaachuun beeytu jedhanii ba'aa nu qopheessanii ba'aa san baachuu dinnaan hansaraa nyaachuu dinnaan waraana nu labsanii kanaaf loluu filadhee kilaashiin fudhe ani duutiree silaan oltu maal qaba falmataa yoo du'ani diinaa fi hobbaasanii hobbaafachuun maal qaba yoo guyyaan gahee nu garsiisu ummata Oromoo ka biyya ofiirratti abbaa ta'e. Nu garsiisu ummata Oromoo ka biyya ofiirratti abbaa ta'e. Falmadhaa kanuun jedhu adda dureen quraanaa Rabbiin mirga walqixaa kenne eenyuuf illee ta'anan namaa miti mirga eegaa nuun jedhe hayawaanaaf wal beekaa waliin jiraadhaa nuun jedhe gosaa faanaan waja'alnaakum shucuuban waqabaa'ila litaarafuu kanumaa keekaa ma'anan nuti islaamummaa keenyaaf oromummaa keenya yoom gargar baana lachuu kenna rabbiiti kan nu badhaase mawlaana wallaahi lamaaniifuu bakki qabnurraa olaana amantiin kabajamne sabummaadhaan salbannaan sabummaan kabajamne amantiidhaan salbannaan gartokkeen kasaaraadha kanaaf walii qabannaa kanaaf lachiifuu falmannaa amantiif lubbuunis waan keenya ta'eef nu garsiisu ummata Oromoo ka biyya ofiirratti abbaa ta'e nu garsiisu ummata Oromoo ka biyya ofiirratti abbaa ta'e. Falmatan malee yaalammii bilisummaan eessan haga yoom dhibba taane tokkicha saree baqataa jiran akka jaldeessaa haga yoom dhalloolamaa jiran akka bineensaa mootummaadhaan guddufuu dhiiga keenya karaarraadha akka fixeensa haga yoom qalamni keenya seenaa dhiigaa barreessa rakkoon ummata keenya inni har'aaf kaleessa bilisoomne ofiin jedha osoo jiru gabrummaa keessa kanaafan sagaleessa yoo rabbiin naaf hamsiise ammuman dandahe nu garsiisu ummata Oromoo ka biyya ofiirratti abbaa ta'e nu garsiisu ummata Oromoo ka biyya ofiirratti abbaa ta'e. Si kadhanne yaa ilaahii yaa mootii mootummaan isaa koowni guutuu wal gahee nu garsiisu ummata Oromoo ka biyya ofiirratti abbaa ta'e nu garsiisu ummata Oromoo ka biyya ofiirratti abbaa ta'e. Si kadhanne yaa ilaahii yaa mootii mootummaan isaa arshiin gubbatti ol ta'e nu garsiisu ummata Oromoo ka biyya ofiirratti abbaa ta'e. Sangaa keenya qalanii harreen foon nyaachuun beeytu jedhanii ba'aa nu qopheessanii ba'aa san baachuu dinnaan hansaraa nyaachuu dinnaan waraana nu labsanii kanaaf loluu filadhee kilaashiin fudhe ani duutiree silaan oltu maal qaba falmataa yoo du'ani diinaa fi hobbaasanii hobbaafachuun maal qaba yoo guyyaan gahee nu garsiisu ummata Oromoo ka biyya ofiirratti abbaa ta'e. Nu garsiisu ummata Oromoo ka biyya ofiirratti abbaa ta'e. Falmadhaa kanuun jedhu adda dureen quraanaa Rabbiin mirga walqixaa kenne eenyuuf illee ta'anan namaa miti mirga eegaa nuun jedhe hayawaanaaf wal beekaa waliin jiraadhaa nuun jedhe gosaa faanaan waja'alnaakum shucuuban waqabaa'ila litaarafuu kanumaa keekaa ma'anan nuti islaamummaa keenyaaf oromummaa keenya yoom gargar baana lachuu kenna rabbiiti kan nu badhaase mawlaana wallaahi lamaaniifuu bakki qabnurraa olaana amantiin kabajamne sabummaadhaan salbannaan sabummaan kabajamne amantiidhaan salbannaan gartokkeen kasaaraadha kanaaf walii qabannaa kanaaf lachiifuu falmannaa amantiif lubbuunis waan keenya ta'eef nu garsiisu ummata Oromoo ka biyya ofiirratti abbaa ta'e nu garsiisu ummata Oromoo ka biyya ofiirratti abbaa ta'e. Falmatan malee yaalammii bilisummaan eessan haga yoom dhibba taane tokkicha saree baqataa jiran akka jaldeessaa haga yoom dhalloolamaa jiran akka bineensaa mootummaadhaan guddufuu dhiiga keenya karaarraadha akka fixeensa haga yoom qalamni keenya seenaa dhiigaa barreessa. Rakkoon ummata keenya inni har'aaf kaleessa bilisoomne ofiin jedha osoo jiru gabrummaa keessa kanaafan sagaleessa yoo Rabbiin naaf hamsiise ammuman dandahe nu garsiisu ummata Oromoo ka biyya ofiirratti abbaa ta'e nu garsiisu ummata Oromoo ka biyya ofiirratti abbaa ta'e. Si kadhanne yaa Ilaahii yaa mootii mootummaansaa kowni guutuu wal gahee nu garsiisu ummata Oromoo ka biyya ofiirratti abbaa ta'e nu garsiisu ummata Oromoo ka biyya ofiirratti abbaa ta'e mootummaansaa arshiin gubbatti ol ta'e nu garsiisu ummata Oromoo ka biyya ofiirratti abbaa ta'e. Sangaa keenya qalanii harreen foon nyaachuun beeytu jedhanii ba'aa nu qopheessanii ba'aa san baachuu dinnaan hansaraa nyaachuu dinnaan waraana nu labsanii kanaaf loluu filadhee kilaashiin fudhe ani duutiree silaan oltu malqaba falmataa yoo du'anii diinaa fi hobbaasanii hobbaafachuun malqaba yoo guyyaan gahee nu garsiisu ummata Oromoo ka biyya ofiirratti abbaa ta'e. Nu garsiisu ummata Oromoo ka biyya ofiirratti abbaa ta'e. Falmadhaa kanuun jedhu adda dureen Quraanaa Rabbiin mirga walqixaa kenne eenyuuf illee ta'anan namaa miti mirga eegaa nuun jedhe hayawaanaaf wal beekaa waliin jiraadhaa nuun jedhe gosaa faanaan waja'alnaakum shucuuban waqabaa'ila litaarafuu kanumaa keekaa ma'anan nuti islaamummaa keenyaaf Oromummaa keenya yoom gargar baana lachuu kenna Rabbiiti kan nu badhaase Mawlaana wallaahi lamaaniifuu bakki qabnurraa olaana amantiin kabajamne sabummaadhaan salbannaan sabummaan kabajamne amantiidhaan salbannaan gartokkeen kasaaraadhaa kanaaf walii qabannaa kanaaf lachiifuu falmannaa amantiif lubbuunis waan keenya ta'eef nu garsiisu ummata Oromoo ka biyya ofiirratti abbaa ta'e nu garsiisu ummata Oromoo ka biyya ofiirratti abbaa ta'e. Falmatan malee yaa lammii bilisummaan eessan haga yoom dhibba taane tokkicha saree baqataa jiran akka jaldeessaa haga yoom dhallolamaa jiran akka bineensaa mootummaadhaan guddufuu dhiiga keenya karaarraadhaa akka fixeensaa haga yoom qalamni keenya seenaa dhiigaa barreessa. Rakkoon ummata keenya inni har'aaf kaleessa bilisoomne ofiin jedha osoo jiru gabrummaa keessa kanaafan sagaleessa yoo Rabbiin naaf hamsiise ammuman dandahe nu garsiisu ummata Oromoo ka biyya ofiirratti abbaa ta'e nu garsiisu ummata Oromoo ka biyya ofiirratti abbaa ta'e. Si kadhanne yaa Ilaahii yaa mootii mootummaansaa kowni guutuu wal gahee nu garsiisu ummata Oromoo ka biyya ofiirratti abbaa ta'e nu garsiisu ummata Oromoo ka biyya ofiirratti abbaa ta'e.